warreen chaanaala keenyaaf haaraa taatan bagana beeksifni jawwaala keessan yookaan moobaayil keessan irraan isin miidhee ni jira. Innis kiroomii fi intarneetii irraan kan namatti bu'u. Obboleeyyan tiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warreen musliima taatan ashama harka fuune obboleeyyan tiyya, warreen amantii biraa hordoftanis. Isa kana cufuudhaaf seetingii aseennu bifuma salphaadhaan waan cufamu wanni lamaan kun waan ta'eef obboleeyyan tiyya dhaamsa tokko kan hin qabu. Warreen viidiyoo namni itti ifaajee maxxansee haquudhaaf yaaltan, haquudhaaf yaaluu caalaa waan isiisan irriin irraa gartan barreeffamaan yookaan komentii jalatti osoo waliif ibsinee hamtuu taanaan wal gorsinee gaarii taanaan irra wal dorgomne yookaan wal jajjabeessinee irra gaarii jeetii yaada. Kanaasumaan hin bira tarkaanfadha. Seetingii aseennu firraa cufuu isaatiif googil kan jedhamu kana haa cuqasnu. Aadis tajaajilu tana ni tuyna. Erga aadis goone booda aadis by googil tajaajilu tana ni filanna. Asirratti keessan gama jalaa kanatti intarneetii fi browzera lamaan san isinii fiduun isaanii mala. Hogguu isinii fide isarratti hogguu tuytan inni lachootu gararri isin oofu asirraa bakka kana inni argitan jeetii yaada. Bakki imeeliin jiraatu kana tuqaa sarara sadeen kanarratti ni tuytan. Hogguu kiroom isinii fide wani aad tajaajilu tana aadis tajaajilu tana irratti ni dhooyna. Obboleeyyan tiyya isa kana of firraa goona. Anam kiyya of ta'ee jira. Bakka kana dhuftanii raayitii bakka tana jirtu yeroo inni kana banamaa ta'e gara kana buttanii firraa cuftan. Yooniif browzerri biraa isiniif dhufu ta'e kun ammoo googil kiroom waan ta'eef intarneetii yooniif isinii haa dhufu ta'e intarneetiin asitti isinii dhufa. Intarneetiin asitti isinii dhufa. Duuba deebina yeroo isa kana dhooytan asitti isinii dhufa waan ta'eef lamaan isaan raafuu bifa kanaan haquu ni dandeessan. Obboleeyyan kabajamoo warreen dhageeffattanii itti fayyadamtan jajjabina waliif haa hawwinu. Warreen ammoo hanqina irratti argatan barreessaa naaf barreessitanii yookaan komentii jala keessanii walaa gorfannu. Galatooma.